Galatoomi Qeerroo Qeerroo abdii sabaa nama dhugaaf lolu rabbii torka qaba sobni numa kuta dhugaaf bakka qaba ka waraana abdatee ji'u anaa jabaa kunoo qabsoon teetuu xiqqeessee adaba. Wareegama kafallus baga agarsiifne nu eenyummaa teenya bu'aa qabsoo teenyaa gurrumaan dhageenya Qeerroodha humni lafee duydaa Oromiyaa teenya nu Qeerroon Oromoo eenyufuu fakkeenya takkaa sodaan namaan seenne qalbii teenya. Akkana yaa qeerroo ni beeyta wallaahi waqartuu finiintuu diina afaan kaahi hayyoonni dhaa jiru sunuma baha gaahi if duuban deebinu qabsoo galmaan gahi qabsoo akka baranaa ijaan arguu dhiisii gurratti hin dhageenye mixaaxa finiinaa diina jala keenya haluma ejersaa duruu tahe qobboo si qunxuunne malee yoom si xuyne yaaboo gana qomateetuu goona goda daabboo bar gana si shinnaa si qabnee dhamala siitu qabsiifatee fitti dhale balaa warra badiin qabne du'atti sajjalaa kaani dhagguurtanii ganamaa galgala bar nuti nagaya sihi abbaan balaa. Silaa atuu kuftee xiqqoo sitti hafe qarshiin namaan bittu si harkatti laafe osoo nama bittuu baankiin duwwaa hafe laal qeerroo oromoo akkas si wacaafe. Siif hin jilbiifannu si cabsina malee ammaawu harcaate if hin beeytu malee atis hin jiraattu jiruun sitti tolee osuma okkoltuu bu'uuf teeysa qilee ahii bilxiginnaa silaa nuti kam jenneeni fedhan ni beeytanii jarri kun nuun nahuu kaan hidhatti guuree kaan nurraa ajjeese dubartii gudeede ulfa garaa yaase abbootii qabeenyaa qullatti hambise ka daa'ima homaan beene lubbuu baase warra sabaaf dhiigu aangoon ala yaase naasuu takka dhabee dhiiga nu lolaase ibiddatti yaanu jiruu nu facaase erga nu gabroomse namuu taraa ofii finyoo nutti hidhii karfeete nu oofi duunee hin dabarree jireenyatti hin jirru harka sikkenninni hanga umriin turru akka jennu feeta nuti sanyii teeti muka jiidhaa shidiyaa dhaga affeele humna xiqqoo tanaan nu xarayda malee osoo laallee garruu calanqoxxaanolee lafan qabachiiftu sirna warra kalee karoora kee sodaaf rafeen bulu galee Biyya toof qabsaa'ee wareegamu maali kakka kiyyaatu dhabe lubbuu isaa qaalii maali tiyya nafseen tasaaniti oli dandeessu xaraydee nu goota dhabama qabsoo xiqqaa guddaan itti wareegamaa kaan jiruun dhabamee kaanis ajjeefamaa akkasin nu geesse hin darbu gonkumaa nu harkatti dhaamsuuf fiiyda beekamaa tana itti yaadin abjuudha manaama qabsoo tuquu dhiisi ittuun taatu michi eenyuu si sodaata harfeete didichi silaa qilii qabaa maal tahe namichi Nuti ilma namaati waa siin taanu harree daangaa keenya dhiifnee ka namatti hin tarre wanni inni nu fixuu maaliif nan deeggarree soba jala yaana dhugaa ijaan garree Hara amantiitiif kutaanii walitti isin buuseettus ish firraa naatu jaan sareen kismidaal kajeelti. Nuti ijoollee miti turte if baranne akka duraan caalaa amma wal jaalannee nuti yoom duraanuu walitti mufanne soba kee ajaawaa si jalatti Soba kee ajaawaa si jalatti hubanne nuttin seentu ganaa qaawa ofitti banne ganaa itti hin yaadin oromoo gowwoomaa ka waan kana yaadu qaraa miti dooma gaafumaa fi eegee irraa hafe huma horii wajji dheedi horiin si firooma. Lakka gadhawaniin jabaata mismaarri kutaa fi amantiin ati ooftu dharri walitti nun buusu taree jira barri. Saboo siniin galtuu kun maal tahe jarri? Wanni isin haasoytan inuu gari gari waan gaariidha tahe isin ni haasoytan nuutti faa'ida'e. Tokkummaan jabaatee gurruuf aannan Tokkummaan jabaatee gurruuf aannan tahee tokkoon namaa addaan hin baasu danda'e. Paartii bilxiginnaa warra garaa dibbee warra karaaf je'e warra garaaf je'ee karaa sirrii jibbee hayyee amma qeerroon lafatti si dibe. Khalqii akka haraashii ta gurri hin dhageenye Cinaachatti hin raftan bar walii gad teenye Du'u yookaan bu'u gaafin sitti hin geenye Ija qurum qurum godhiituma qeerroo gad daawwadhu Yaa warshaa kijibaa afaan kee qabadhu Tee murteen lamuma nagaya dhaammadhu Naasun akka hin duune dibaa karkarfadhu Taa'i namichana ija tanaa bayxa Osoo dhugaa gartuu soba jala mayxa Ah! Silaa sitti dhiyaadhe harka ija si kaahe Anaaf kakka kiyyaa garaan qabbanaahe. Khasaaraatti jirtii qabsoo itti fufna nafxanyaa abbaa irree abshir amma buufna.